Bar. Sila arraan tana dubbii san nurraa fixxe aara baane. Ta bira Amma kun- boru ganama subii ni fixxa dafte. Ganama fajjirii gartee hoggaa shimbirroon jiig jettu san hoggaasin hoggaas dhaqeetiin waan ati jette san hunda bishaan san hunda godhee mana san dura makiinaa san hunda jala raphee jetteemi bakka makiinaa naannoo makiinaan dhaabbatu. Naannoo sanis Naannoo makiinaan dhaabbatu san hunda raphee waa hunda tana takka takka godhee hojiin teenya kan ofirraa laaffifne akka kanattuu laaffitee jira amma laaffatee jira dhukkubsachuu jira jan dhukkubsachuu jira manaa himaatu fatiyaan eda geeyitee jan. Haya. Manaa himaa hunda eda hogguma san geeyitee garuu laafa jan inni kana hunda Laaffatee? Kana hunda dhukkuba maal tattee dalaydee bar wanni sheekha keenyaa dalaydee sirri jirti hojii. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota fi daawwattoota keenya salaamtaan keessan onnee irraa burqitee bakka jirtan maratti isin haa geessu qilleensa irraan jechaa kunoo egaa arraas deebinee dachaane maaliin dhuftan jechuun keessan hin oolamu waan dhufneef san osuma isin hin himne daawwattoota na salaamee mee amma kaa'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya arraan tana dubbii kalee sanirra jabduuti qabannee isin dhufnee jirra. Maali dubbiin ta'e amma arraas maaliin dhuftan jechuun keessan hin oolamu arraas najjaashuma hojii argamna. Hoggu takka najjaashii wajjin hanqa dubbii Adda hin baanu. karitti adda ba karib baafannee dubbii tana karifirraa baafnee najjaanee nama kanaaf jalaa hambifnutti hanqa nama kana nyaanneef jalaa hambifnutti adda ba'uun keenyaas hin jiru inshallah. Arraas kunoo deebineeti isaa wajjin. Waan argamna. deebineen gaa. Waan deebineen san ibsiif. Waan deebineen gaa hordoftoota daawwattoota keenya akkuma kalee jenne Ahmaqqaayin kalee natti himee jira. Sheeyinii akka jeetti bishaan san dhaqiiti ganamaan dhaqiiti ganama subiidhaan dhaqiiti mana isaanii san dura akkas hin rabii naan jee osoo isaan hirriibaan kaane fajrii naan jee akkasumatti an hirriibni naan kuteetiin hirriibni naan kuteetiin bargaa eegaa aduun baate ani eegaa aduun baateen ka'ee dhaqee hoggaan achi dhaqu warri ollaa ta'uu nama achiin achiin namni gartee namni mana san keessaan akka babeetiin akkasumatti waan san hunda dhiisee kutee irraafadheetiin hirriibaan naan kutee anis akkasit dhaqee naggabba baanii hogga naggabba baan dhiisee tumaan kutee achiin makiinaa duuba naanna'ee tumaan. Daawwattoota keenya egaa ani gurbaa kana gurbummaan kunuu dubbii teenya min awwalirraa quba qabdanii inni kun waan balleessuu fi ta tolchus irra guddaa waan tolchurra waan balleessu ka guddatu isinillee ni beektan jechuuf isin jedhe. Gaafa dura waan kana eegallus waan inni dalaguu ture ni beektanii. Wooma kanaa'uu itti nanaqee luf luf jechuu ture amma dhaamsaan eda bira dhaammachuu dhaammadhee amaanaa je'een amaanaa san nyaatee dhaqiitii waan kana dalagi waan hin dalagi je'een maaliin isin hima isinuu ni beektanii edachirra dhaga'uun beektanii dhaga'uun dhabdanii waan kana godhi waan kana kana godhi jeetiin itti hime. Bishaan gurbaa mana isaatitti akkas goggodhii facaasi jeetiin itti hime hulaa mana isaatirraa eegale ilaa hanqa bakka makiinaan isaa gommaa makiinaa isaatitti illee jeetiin hin ture gurbaan irraanfatee hirriibaan naan kutee maarree maarree hisaaba biraa naa ofa amma qaaniidha naa fi ati wal loluun ummannummaan kunuu waa'ee nuun jaa ummannummaan kunuu nu jaja maaliif Walin lollu Deebi'ee dhagee naaf itti walin lollu sheekatti amma nurraa hime akka dubbiin tun nu dabarti yaa'oo nu dabarti yookaan sheekticha nurraa hime bilbilina irraa hime. Ati hattumaa nu goote bara hattuu gartee gizee waa wajji hattu wajji hattee gizee waa adda fudhattu wal loltu. Ati ubrii tee hoggumaa waa tolchuunu as deebitee waa laayita. Waan rabbi si godhe hin beeku waan hin godhin siin jeetan maaliif hin godhin. Dhaamsa jabaan itti dhaame ni beektan hordoftoota keenya. Gurbaan kun waan balleessu malee yoo hojii xiyya waaniin siin jee bakkaan gahuu habaattu taate. Fardeessitee waaniin si dhaammadhe bakkaan hin geenye as deebiteetuma mana duubaa fi achumaa ganduma keessa qalaw qalaw kan jettu taate nama biraatiin itti godhadha. Ni jira nama biraa maa gootan ni jira. Shuqula kana keessaa Tana hirriibaan naan kuteemi hirriibni naan kuteetiin laal. Yeroon tu yeroo waan ati naan jette san. Akkaataan itti rafan keessa jirraa raftaati. Waan ati naan jette san hamartii hunda laal manattiin irraanfadhe laal. Ati tee tana irraa Hamartii san hunda manattiin irraanfadhe hamartii tee san hunda fudhadhu dhaqii tasheetichi sikkanne haaree sikkanne san. Mana keesseen numaa manatti irraanfatta ammas. Dhageeqa maaliif rafeetiin bakkumaan rafetti birraa dhiisee akkasitti hoggaan Aboo eegumaan achi dhaqeen arke eegumaan Dubbii bakka tee tana woomaan eegumaan mana jee- san bira dhaqeen arke hamartii ati Amma as haareen nu nyaachisuu deemtan fakkaatti jara sanaan. hin nyaadhamnu itti deebi'eetiin dhagee itti deebi'eetiin haaree godhaati. Anna busheessite dalagaa una an dalagaa na harkaa balleessite. Hin baddu dalagaan hunu hamartii deeffadhe Ani fudhadhe an si hin wajjin irraanfadhu. dalaguu hin fadhu boo hin fadhu an. Lakki akkasii miti. Baqeessi haaqi baqeessi. Osoo hin rafne dhagee Hin ta'u hin ta'u. Harree hirriibaan naan kuteemi. Hin dalagin na wajjinan. Awwana dhagee kaa makkaa. Warraa dhiisi haaqi. Osoo hin rafne Hattaa tanallee irraanfattee mana keetitti. Ati nama hoo ati yaa akhi Osoo dhagee amma hin rafu. Arra osoon hin rafneen itti bobbaa gurbaa laaffifnee jirra akka goone garteemi gurbaa Awwa, ati laaffifne dubbii maal- gurbaan fi fuula kee cafa akkatti cafa hin quba qabdaami Bakka- takalee taleen gaddaa ta'ee nan godhe sanuu dalay deemi dalay deemi taleen gaddaa ta'ee akkasi godhe. Maa irraanfatta waan hin godhu isin jee wanna maal taate isa gurgura. Qaatiratti bullee misa qaatiratti bullee. An silaanuma hojii dubbachuu baattee irra hojii. Guyyaa meeqa qaatiratti bullee dhageessaa maqaa imma waan ati jette san hunda ani tartiibaan seeraaniin godha garuu takalee ati nadhaamte namni gartee waa irraanfachuun hin jirtu. Hayyoo godhuu baattee bar waa lama dhagaye, godhadheetiin jira hamartiinis ni jirti. Hamartiin akka ta'e sheeticha irraa fiddeen akka inni sheeticha irraa fiddeen akka inni ta'e hamartii sana siitu gartee sheetichi siitu affalliidhaa siitu gartee nurraa bayyinoota qabaa qabqab jettee akkasitti deemtee geessaa jettaniiti na amantanii waan san hunda godhinaan jettaniin akka nitaniimi hamartiin akka nitaniimi an san hunda niin godha isaa godhiin nuti goone. Amma waan hin kaleessi Dhagaye. sana haaree deebitee ni goota. Niin godha. Naa niin godha. Godhiin nuti goone. Sila amma kaleedha kitti gartee baallama sheekaa hojii qabna. Ati baallama sanii balleessitee mi amma boru sirri ni goota. Arraan tan wanni niin bakka tanatti dhagaye arra wanni niin bakka. Godhuun deemtu haqa himi yoon goone na himi. Niin godha wanni niin mana jijjiiradhee maali? Mana jijjiirra arra mana jijjiirannee bakka tana teenyee haasoynuun maali? Bakka tana jijjiirannee amma haareetti ta biraa ta sanirra hamtuu ta sanirra hamtuu goona. Isa qofaa miti. Baar qofaa miti. Baar duratti goonee ga'e akka isheetti jijjiirratti. Balloo itti idaana. Baar duratti gooneeti balloo itti idaana. Balloo itti idaana. Baarri firraa laaffifnee balloo dheenee laaffifnee qabnee isuma sanuu balloo sanuu cafaynee harka keenya deebifne isaas. Amma akkanattuu laaffatee jira baar. Baran akka dafnee jirri kun osoo nuti haa harkifannuu gartee magaalaa seenanii nu harkaa waan babbarani. Dafnee jarra qabnee jarri harka keenya deebi'ee jara dafnee aara kana ba'uudhaan barbaadee bar. Sila arraan tana dubbii san nurraa fixxe aara baane. Ta bira Amma kun- boru ganama subii ni fixxa dafte. Ganama fajjirii gartee hoggaa shimbirroon jiig jettu san hoggaa sin hoggaa dhaqeetiin waan ati jettu san hunda bishaan san hunda godhee mana san dura makiinaa san hunda jala raphee jetteemi bakka makiinaa naannoo makiinaan dhaabbatu. Naannoo sanis Naannoo makiinaan dhaabbatu san hunda raphee waa hunda tana takka takka godhee hujiin teenya kan ofirraa laaffifne akka kanattuu laaffitee jira amma laaffatee jira dhukkubsachuu jira jan dhukkubsachuu jira manaa himaatu fatiyaan eda geeyitee jan Haya. manaa himaa hunda eda hogguma san geeyitee garuu laafa jan inni kana hunda Laaffate? Kana hunda dhukkuba maal tattee dalaydee bar wanni sheeka keenyaa dalaydee sirri jirti hujiin dalaydee qofa narraa ittiin isheetichatti tiyya tana duraatti tiyya tana duraatti. Waan hin jirre Tiyya tana na duraa itti himin. Dhagaye, tiyya tana itti himin. Cinqiin irraa dheeja. Waan akkana haasawuun kee kun amma gizee waan akkanaa naa himte dalagaa tana nu jajjabeessa. Dalagaa irra jabaachuu qabdaati. Jabaachuu qabda. Waan isin jeessan daftee fatan fatan gootee bakka san dhaq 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 gootee irraa deebi'uu qabda. Muus achuma naannoytee akkanumatti maarree ni rafe kana dhaabi wuli hujiin teenya keessa sami kutu. Akka namni kun ce'ee nu dhufu. Arra tana fedneeti dhage. Akkas Amma godhi, dafi. takalee agarsiifnee bar fakkeenya. Aye. Takalee goone agarsiifneemi. Baar akkasitti tumneeti akkasitti gartee cafaynee horofa sanii laaynee akkasitti rooba san keessa galchineemi. Nu harkaa gartee Waan nu hafeen siima asirratti afaanitti. Ayyee. Harkaan nuti qabnee tumuudha amma. Akkasi. Baaqeen. Baaqeen nuti qabnee tumu. Nu mana Harkaan keenya qabnee ni tumna harka Laal keenya fidnee. namtichi immaas harkaan deemtanii isin hin qabdan jee. Gubbumarraa isin gabbuuta jee manatti. Ni dhufanee fi maaf. Manatti rawaanii. Dhamaamnee jirra dhage siif hima. Rawaaniyyiidhaaniin dhab godhee manatti. isin Dhamaamnee gabbuusa jirra. Achumatti hiitan jeedha. Dhamaamnee jirra. Faamtee amma dubbii. Ee. Kanaaf amma ni beektaati. Balloodhaas. Balloonis nama jabaas biratti nama jabaa jettee sammuu tee keessa of keessa Hin sodaadhu ani isa. Ati isa san An qaama guddina sanii fi sanfa sodaatetteeti mee qaama guddaa hin sodaadhu ani. Ani hojii sheetichaa itti amaneetiin jira. Hojii sheetichaa dalaguu hojii bikkaan gahuudhaaf jarjari. Dalaguu harkeetiin jira. Akkamitti agartee yoo jette unoo baara akkasitti caccabsinee dhukkeessinee mana galchinee gartee mi isaan wanneen ta'e hojiin teenya dalaydee Hojiin teenya otomaatikaa maal taate? Otomaatika hojiin. Beekaati. Hojii laaf jajjabduu tan hojii nu harkaan laaffisin. Hojii otomaatikaa kana dafnee akka fiinxaan baanee magaalaan as deebitu. Isaanii miti kabiraalleen as deebi'u. Isaanummaan kunuu ahaa jarri kun ellaanuu humna teenya olitti rarraane jedhanii akka as deebi'anii nu wajjin hojjetu. Dhagee amma Ayyee, maal an dubbii odeessi? ta'e arra booda dubbii sheekaa jeenaan jette san taate naan jette san anta sheekaa dalaguu arkeetiin jira. Mana hidhaatiis wanta sheekaan nu baase agartee jirta. Hojiin sheekaa ni deemti nis ni dalaydi hojiin sheekaa. Akka dalaydus nuti agarree jirra. Agarree jirra. Ammoo anarra hin dabsu. Hin dabsu. Ni dabsa jettee nan shakkin amma booda. Garuu takkitti irraa hirriibaan naa kutee naan kutee sheeticha narraa itti himi. Itti himi. Osoo gartee ati dubbii tana isa biraan hin geenyeun hojii amma irraa itti ka'ee Dhiifama godhiif hin jaane. waan ati naan jette sana Duruu aaree bar dubbii akka kadiiriif deema. Mucaan kunoo akka kadiiriif deema moo kami jee duruu bar jaahamtuun silaalee jira sheeniin. Yaa bakka nadda barti gaa bakki tun nadda bartiiti. Nadda bartii narraa itti himi bakka tana. Sirraan itti hima. Narraa itti himi. Eega if dhaqqabde sirraan itti hima. Kanaafuu atummaan jabaadhu ni nachaan. Fiinxa baana. Mee boru kaan itti dhaqu naa himi. Haa himma boru kaan. Boru. Zaan dhaqee. Boru. Zaan dhaqee. Boru fajirii za'umaan akka kalee sitti hime. San kalee maal kalee sitti hime si ibseetiin jiraame. Yeruma san dhayxee xaq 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 gootee bayaanaata gizee hunda si ibsuu maal irraa barbaachifta isaati. Laal bishaan akkumaan an siin jeesanii xirr gooteeti. Makiinaa hunda jala. Xirr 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 gootee sheeyinimmaa hogguu kanatti Amartii waliin fudha. Amartii waliin fudha. Hin himinaa jee Amartii waliin- lallabinaa jee. amartii waliin fudha. Xaq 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 ijarraa ol beekaa jee. Amartii waliin fudha. Amartii waliin fudha. Fardiin tana ammaas tana waa meeqaatu keessa jira tana. Taana fardiin. Amartii. Taana tana ee tana. Haa amartiis Xaq xaq. amartiis Tana ammaas haadheetiin. Kaattee bira dhayxaa harka fuuta. Sin beeku inni nama biraatiif si ta'a. Assalaamu alaikum. Nama biraatiif si ta'a. Yoo na gabbeesse kaa. Si gabba'us. Yoo na gabbeesse. Si gabba'us salaamteetuma wajji dhuftanii si gabbaanaan na hin eewu. Qabeetumaan fidaa akka Qabdee fidda. Si gabbaanaan qabdee fidda. Si jala deemaa dhufe fi si jala deemaa dhufe. Halaan taate akkasiin godha. Takka godhuu hin dhiifnu. Takka hojii takka irraa hojii xiqqeessuu hin qabdu. Hojii laata. Hin dabsu saba hin dabsu bar hin dabsu hin dabsu. Ammoo an sodaa nama sodaa bal'ootiis sodaa nama biraatis idaatanii gartee yoo dhufaniis kanaas jinnees wanni tun hundi ni daleetti jette amartiin. Amartiin Aboo tanaa hojiin jabduun tana hojiin meeshaan jabduun as keessa jirti hojiin jabduun as keessa jirti wanni barbaachiftuun as keessa jirti maal haasoftaati tana gabbaanaan harka salaamtee xaq bira kutte. Amboruun godha amboruun godha ammoo miyyoo hin dubbatin ati. San maqaan dhayin. Miyyoo maqaan dhawan hin dubbadhu amma booda. Kanaafuu daawwattootaa fi hordoftoota keenya salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jenna hanga viidiyoo biraa qabannee.